بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي الكرام، هذه درس من دروس قصص الأنبياء، الحلقة 64 من قصة يوسف، الحلقة 17. Kabajamtoota hordoftoota barumsa keenya seenaa ambiyaadhaa, kun barumsa keenya kutaa 64ffaati. Seenaa Nabi Yuusuf irraa kutaa 17ffaati. Akkuma yaadatamu, seenaa keenya dabre keessatti, kutaa 16ffaa keessatti, seenaa Nabi Yuusuf irraa, Nabi Yuusuf erga waggaa dheeraa addaan ture obboleeyyuu isaatii wal qunname. Marraa hedduu eega walitti deebi'aniin booda nafsee ofii itti beeksisee, waan Yuusufitti dalaydan beeytanii je'eenii. Sila ati Yuusufii je'aniinii, ee bar ani Yuusufi je'eenii. Mootummaa tahuu isaa kana isaan qalbi isaanii keessatti waan hin yaa'iniif, Yuusuf du'een takkaahuu jiruu irra hin jiruu yaadan malee hin jiraataan hin yaadanii isaanii. Garuu inni hogguma san isaan boohanii hedduu yaaddawanii, badii keenna, badii guddaa, miidhaa guddaa isirratti raawwanne, nuuf araarami, nuuf dhiisi je'aniini. Innillee hogguma san laa tathriiba calaykum alyawm, wama takka komii takkaa hin qabdanii, yaghfirullaahu lakum, Rabbi badii keessan isiniif haa dhiisu je'eeni. Nabi Yuusuf obboleeyyuu ufiiti miidhaa hammana hin jenne ka isaan dhiiga isaa cafaqanii fidanii bishaan bi'iriititti gatan, Rabbi achi isa baasee sadarkaa saniin gahe. Inni yeroo takkatti irra tareef jechuudha. Kun haala ambiyaati. Miidhaan hamma fedhellee irratti raawwatamu, miidhaa san Rabbi jecha irra namaa kutan jechuudha. Haalli ambiyaadha. Nutis isaanitti hidhannaa nurraa barbaachisa jechuudha. Miidhaa hammana geettu hunda yeroo sanitti irra dabreef Nabi Yuusuf alayhi salaam obboleeyyuu isaatiif jechuudha. Kasanuu isaan hin miidhin. Inni akkamitti abbaan keenya isa qofa jaalateef miidhaa hawasii hammasii ka irratti raawwatan san yeruma takkaan irra kuteef jechuudha. Inni ba'ada sanii haala abbaa isaanii irraa gaafate. Abbaan keenya akkam jiraa je'ee gaafannaani, abbaan keenya yaaddoo kan kee irraa kan kahe ijji isaa hundinuu jaamtee jirti, humni isaallee laaftee jirti, ijaanillee lafe hin argu je'aniin. Hogguma san Nabi Yuusuf alayhi salaam qamisii ufii tokko qaba, uffata tokko kan ammallee qaama ufiititti aanfatu tokko fuudhee, اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي، qamisii kiyya kanaan deemaati fidaatii fuula abbaa kiyyaa irra kaayaa. Hogguu fuula abbaa kiyyaa irra keettan, inni abbaan kiyya ijji isaanii agarti. Gaafsan Rabbiin sababaa ijji isaa deebituun qamisii kana keessatti taasisaafi je'een. Amrii ajiiba kun, mu'jizaa Rabbi Nabi Yuusufiif kenne. Qamisiin isaa kun ija abbaadhaa taballoomte san itti deebisuun mu'jizaa Rabbi isaaf kenne, waan khawaariqaadha. Kun raajii Rabbiin uumu jecha subhaanahu wa ta'ala. Jarrilleen fuudhanii ka'aniitiin deeman. Ammas qamisii kiyya kana fuudhaa deemaani abbaa kiyyarra jara kaahaati, hogguu isin fuula isaarra keettan ijji isaani agartii je'een. Ammas wa'tuunii bi'ahlikum ajmaciin, waan ahlii keessan tahe hunda isaaniihu guuraatii nattiin koottaa, as jiraattanii, iddoo itti jiraattanillee isinii qopheessee jira, waan itti jiraattanii fi manneen itti jiraattaniif iddoo jiraattan kulli isinii qopheessee jira. Biyya teessan ta Filisxeen, biyya Kancaanii san guutumaan guututti gadi dhiisaati, qabeenya keessanii fi gabra keessanii fi beeyladaa keessanii fi maatii keessan hunda, waan isinirraa dhalate hunda isaanii oofaatii nattiin koottaa, as na bira jiraattanii je'een. Yaa subhaan Allah, biyya isaanii ka Filisxiin, biyya ardii Kancaanaa kana hunda keessa warroonni yaani ilmaan Yacquubii jechuudha, horteen isaa hundi keessan kottaa je'een. Ergasii jarillee gammadaatiin ka'anii galan. Hogguu deemanii biyya Misraa keessaa gadi bahan, gara abbaadhaa galuudhaaf gara biyya Kancaaniitti takkaa biyya Filisxiinitti, walammaa fasalat ilciiru, hogguu jarri imaltuun tunniin, obboleeyyuun Nabi Yuusuf tun Hogguu biyya Misraa keessaa gadi bahan, qaala abuuhum innii la ajidu riixa Yuusufa lawlaa an tufanniduun. Abbaan isaanii ni jedhe nama isaan bira jiruun, ijoollee ilmaan isaatiin ta inni akaakayyutti ooluuntu bira moggaa isaa marsee jira je'an, akkasumaa fi ahlii isaaniitii fi warrootaa fi ijoolleen ilmaan isaa kun isa bira guutuudha. Hogguu jarri obboleeyyuu Yuusuf kun qamisii Nabi Yuusuf itti kenne kana Nabi Yuusuf biraa fuudhanii biyya Misra keessaa gadi bahan, abbaan isaanii biyya Filisxiin taa'ee akkana jedhe: Innii la ajidu riixa Yuusuf, har'aan tana hafuura Yuusufiittu natti dhahaala jedheen. Ajiib! Erga waggaa 30 ol ta'e ka takkaa hafuura Yuusuf hin argin, kan gurri isaallee hin dhagahin, mujarraduma qamisii inni achii erguudhaatiin Rabbiin hafuura fuudheetiin isa bira geesse. Innii la ajidu ruuha Yuusuf, hafuura Yuusufii argaa jira. Lawlaa an tufanniduun, osoo isin wallaalaa takkaahuu gowwaa namaatii fi dhama'aa namaa tortoraa namaa na gochuu baattanii, an garuu hafuura Yuusuftu natti dhufaa jira je'eetiin ardii tana keessa gadi bahee fuunfachuu eegale Nabi Yaaquub. Lafa ardii hagas fagaattu biyya Misrarraa biyya Filisxiin jechuu yoo xiqqaate waan ji'a tokko jala deemsisaati miilaan. Ardii hammas fagaattu san irraa qilleensi hafuura Yuusuf fuudhee na bira fide jedhe. Inni garuu oduu Yuusuf illee hin jiraa, qalbiin isaa garuu ni beekti akka hin duune. Rabbiin qalbii isaatti takka ilmi isaa Yuusuf hin duune ni beeka, iddoo inni jiru bichaa hin beeku. Kanaaf waggaa dheeraa erga gaan turani, hafuurri kun qilleensi isatti fiduu kana funyaan isaa isa fuudhee, osoo isin maraattu na gochuu baattani, an garuu hafuura Yuusuf argaa jira je'een abbaan kama ijji isaa hin agarre saniinu. Ergasii deemsa dheeraa booda jarri kun kan ammallee qamisiin Nabi Yuusuf itti kenne kun, obboleeyyuun Yuusuf kuni hogguu deemanii deemaniitiin abbaa bira gahan. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجه أبي يأتي فارتد بصيرا. Hogguu gammachiisaan dhufe, kan qamisii kana qabateeru kun gammachiisaadha. Nabi Yaquubiin oduu Yuusufiitiin gammachiisuuf dhufe waan taheef gammachiisaa je'ee Rabbi irraa dubbate. Hogguu gammachiisaan dhufe, gammachiisaan kun ilmaanuma Yaaquub keessa, obboleeyyanuma Yuusuf keessaa Yahudaa kan jedhamu jedhan. Inni kun hogguu qamisii kana qabatee dhufe, ألقاه على وجهه, fuula abbaa irra gadi kaahe qamisii kan. Hogguu fuula abbaa irra gadi kaahe, فارتد بصيرا, ni deebi'e argaa taheetiin, ijji isaa ni deebiteef. Nabi Yaaquubi hogguu qamisii kana fuula irra kaatee achii gadi fuudhu, ijji isaa akkuma duraatitti natsaa kana taateetiin agarte guutuun guututti. Subhaan Allah! Hattan qaamni isaa guutuun kan dulloome kulliin ni jajjabaatee akka shabaabaatti deebe jedhan warri mufassartoota hagguu dubbatan. Jabeenyi isaa, quwwaan isaa, shabaabummaan isaa guutuu deebi'eef jedhan, dullumti sun irraa baduudhaan akka warri mufassartoota irraa haasa'utti. قال ألم أقل لكم, sila an isiniin hin jenne yaa ilmaan kiyya hoo, yaa ammallee ahlii kiyya hoo, إني أعلم من الله ما لا تعلمون, ani ni beeka Rabbii kiyyarraa waan isin hin beyne beeka. Amrii Yusuf keeysatti Yusuf du'e hogguu isin jettan, hin duune isiniin jedhaa hin turre? Waa meeqa waan Yusufii haasawaa hogguu an jedhu, Yusuf waggaa dheeraa ture, ati yeroo hundaa wama isaa haasoyta naan jettaniitiin natti qaayxanii. Yusufii du'e naan jettanii natti qaayxanii, an Yusuf hin duune je'ee yeroo baay'ee isinitti hima. An Rabbii kiyyarraa waan isin hin beyne beeka isiniin hin jenne je'een gammachuu guddaa isatti dhagahameen. Ergasii jarri hoo maal ta'anii? Abbaan gammachuun guddaan itti dhagahame, ijji isaanii fayyiteefi. Qaaluu yaa abaana astaghfir lanaa dhunuubanaa. Amma ilmaan Yacquub kun kan ammallee ilma inni jaalatu kana jalaa fuudhanii gaaf duraa akkatti miidhaa akkasii irra geessan kun abbaa isaanii afwii gaafatan, irra nuu dabri jedhaniin. Yaa abbaa kennaho, atis irra nuu dabri, Rabbii kan keellee araarama nuu gaafadhu, badii teenna jedhaniin. Abbaalleen waan akkanaa raawwattanii akkana gootanii isinii araarama? Nama keenya ka har'aa osoo taheeti inumaahuu du'aa itti kadhata malee ni aarama jedhamee hin yaadamu. Gochi akkanaa raawwatamee garuu nan biyyee Rabbiiti maal je'een? Sa'astaghfiru lakum rabbii, hayye, Rabbii kiyya aarama isinii kadhadha, uf duratti aarama isinii kadhadha, booda aarama isinii kadhadha je'een. Garuu yeroo san itti miti, boodatti Rabbii kiyya aarama isinii kadhadhaa je'een. Ufii irra tareef jechuudha. Rabbii kiyya aarama isinii kadhadha je'ee beeylameef. Beeylamni kun hogguu suxuriitii, hogguu suxuuraatii jedhan. Hogguu suxuuraa jechuun yaani hogguu halkan kun walakka bira achi dabree gara ammallee thuluthaatitti atti ce'etti, hogguu Rabbiin samaawaata duniyaa tanatti gad dhiyaatee, eenyu namni na kadhatu, namni ani isaaf kennu, eenyu namni tawbaa natti deebi'u, namni tawbaa isaa qeebalu, eenyu namni araara na gaafatu kan isaaf aaramu, hogguu Rabbi jedhutu sa'aatii san waan taheefi, sa'aatii sanitti ma'asiyaan ilmaan kiyyaa kun guddaadha, sa'aatii sanitti Rabbiin kadhadhaaf jechuudhaafi, boodatti isinii ammallee araaramaa takkaahu aarama Rabbiin isinii kadhadhaa je'eeni jedhan. Baadii mufassartootaa biratti innilleen hogguu san hin dhiifneefi, uf duratti isinii dhiisa, Rabbillee arama isinii gaafadha jedhee beeylameef je'an. Maaliif jennaani, qalbii nama guddaa tanatu akka qalbii shabaabaa sanitti yeroo takkaa waa gadi hin dhiiftu, ni jabaatti je'an. Waan tokko takkaa ni qabachuu jaalatti je'an. Nabi Yuusuf qalbii shabaabaati. Hogguu jarri irra nuu tare je'an, hogguma sanitti irra isinii tare je'een. Garuu qalbiin nama guddaa tun xiqqishu uf duubatti harkifachuu jaalatti. Kanaaf ammallee gara halkaniititti achi harkifatee ba'da sanii isaanii aarame jechuudha. Nabi Yacquub alayhi salaam, innahu huwa alghafuuru rahiim, Rabbiin araaramaadha, rahmatallee namaaf godhaadha. Saniifuu booda isinii araarama isinii kadhadha je'eeni halkan keessatti. Booda Rabbiin illee araarama gaafatee fi ilmaan isaatiillee Nabi Yacquub haalata kanaan irra taree fi subhaanallah. Ergasii akkamitti gara biyya Misraa obbolee ilma isaatiin kan akka lubbuu ofiitti jaalatuun akkamitti wal qunnaman kan jedhu halqaatti aanturra kan qabannee walii dhiyaannu ta'a. Har'aaf darsiin keenya asumatti dhaabata. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.